garaa duwwaatti quufi garaa beelaa deeffadhu laasi gorsu beelee ejjetteen himatiin fira keessa eenyumattu of tilmaamsista malee bu'aa tokko dargattu kaayyoo samanaa baateef roobnis yoo dhufe aduu hundumaa damdamadhu garaa duwwaatti quufi dadhabbii kee mul'isiin garaa beelaa deeffadhu dhagayme gaara kaayyoo kan keetii of daddeessee yoo yaabdee dhaadachuun hin ulfaatu namni yoo si yaabsisee gad bu'uunis waan jiruuf lammataa ol hin kaatu jirraa namootaa kan si biraan dhagahin isaan hunduuf fixeensa gaafa argattu baatamtee gaafa dhabdu gatamta guyyaan siif mirkaneessa kanaaf boo'icha kee ormin argin garaa keessatti boohi ilkaan kee kolfan dhaabi kaayyoo kee qofa yaadi kan abaluu akka abaluun wanta sagalin yaabi